Mee amantaa biraatirraa dhufte ni sirroofti jennee itti dhiifne malee, osoo gaafa an lukkuu hatu, gaafa an buuphaa hatu harka kiyya cabsanii lukkuutti hin taruu jedhe namichi. Gaafa lukkuu hatu osoo na dha'anii hoolatti hin taruu jedhe. Osoo gaafa sanarra argitee akkatti likkii isii galchanii dhuftee har'a amantaa keenya hin tuttuqxu. Waan nama saalfachiisu sagalee isiin awwalee musammaa itti haasoftu ani dhageeffatuun na jibbisiise, na saalfachiisee akka waan ofii kiyyaa sootti jalaa deeme dhiiroo. Madaa ilmi dhiiraa waa haasa'uu saalfatu keessatti har'a teknooloojiin nuu tole jennee, qilleensi nuu tole jennee amantaa keenya fi shamarran keenyallee maqaa nyaataa jirtu. Yoo barbaadde isaa ammaa adeemtu, nuti diiniin keenya argitee nama dhabne, nuti. Ibidda jalaa of baraarti malee gaafa diinitti dhuftu, gaafa islaamummaatti dhuftu nafsee ofii ibidda jalaa bitti malee islaama fi saaba lakkoofsan guuttu. Alhamdulillah. Hordoftoonni nabii keenya tiliinaraan miliyoonaraan jiran har'a. Rabbiin baay'isee amantaa ofii akkuma argitee Qur'aan ofillee ofii tiifatu Rabbiin ofii tiifataa jira jechuudha. Waan akkanaa tanaan amantaan keenya tuqamuu manna, har'a argitee huccuu ofii guurattee yoo deemte of miiti malee amantaa islaamaa hin miitu, ilma musliimaa hin miitu. Wanni amantaa keenya dawoo godhattee deemtee tun argitee gama gamu yoo kafare waranaa rabsee itti gaafatama moo ana itti gaafatama jette, har'a deemtee kafartu maaltu nu dakale nuti. Nuuf bar waa fiddee dhufne. Wani nu isii kabajaa turreef mee ofaa beeytu amantaa biraa keessaa dhufte jennetti nin kabajaa isii godhaa turre malee, dhiiroo likkii gabbaanee akkam itti nuti itti himu wallaalletti miti nuti. Innaa miira keessa illee nama galcha haasofni isii, waan akkanaa tuffataniituma itti dhiisan silaa. Bakka amantaatitti immoo wanni akkanaa saafaxaan nu biratti hin jiru. Wallaahi har'a shahad yoo du'e bakka amantaa kiyyaatitti, bakka nabii kiyyaatitti, bakka qur'aana kiyyaatitti, bakka argiteetiin diinii kiyyaatitti, bakka ustaazota kiyyaatitti fadiyaa haa taatu nafseen tiyya. Bookinuu nyaattee nama ajjeeftii bar. Wanni gufuun akkanaa gadi baatee ka faayidaa hin qabne, ka hisaaba hin guunne afaaniin haasoftee silaa aaf daagatee lam jedhanii afaan saniin maqaa diinii keenyaa balleessuun nu biratti hin dalagu. Sagaleen kiyya inshaallah waraabbamee share itti goona, bira nuuf haa ga'u, nurraa of haa qusattu, amantaa keenyarraa of haa qusattu. Naa taya yoo jette diinii ofii keessaa teettu. Nuti islaamummaan nuti namarraa hin fudhannu, nuti namaan kenninu, islaamummaa rabbi sii kenna, nama jaalateef kenna. Amantaa tana erga rabbiin kennaa kenne jettee of sirreessitee amantaa kana keessa jiraattu, amantaa kana keessa adeemi jechaan illee hin jiru. Kafarillee jechaan hin jiru. Diinii keenyarraa of haa qusattu. Diina keenya keessa seentee diinii keenya hamachuu, sababa keenya hamachuun nurraa haa dhaabbatu. Akkas inshaallah isinitti balleessee yoo diina keessa galee jecha dadarbadhe shayxaana irraa dhiifama isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaada bareedaa, yaada bilchaataa. Nama jechuun waa hubatee duratti illee duubatti illee namni akkaatti kun yoo hubatee bareeda. Hedduu takka ulfaadha, rabbi isin haa dabalu. Namni birallee ka yaada akkana bareedaa qabu. Akka obboleettii ofiitti illee ilaalanii, akka agartanii isii waa balleessitti illee ilaalanii murtiitti kennan jechuudha. Namni akkana rakkoo qabu. Kanaafuyyuu namni akkanatti yaada qabdanii yaada keessan ammallee inshaallah wajjumaan jirraa isiniin jedha. Mucayyoo walumaa galatti. Waan amoo galche amoo. Amoo galche abbaa firaa. Amoo ka jedhu ka barreeffataa jiru kan. Amoo kan mee lakkoofsa kana amoo. Rabbuu waa beekaa ustaazarraa deebise kana, wallaahi sheexana kubbaayyaa gufuu eebba qabu, wallaahi ustaaza rabbiin keessa isaanii beekaadhaaf gufaayyaa kanarraa deebise wallaahi. Kun amantii maali? Amantii kun amantii keenya dhiistee nuuf adeemtu. Isheen dhuftee dhiisteessu amantiin keenya waan itti dabalu waan irraa qannasuu hin qabu. Amantii keenya ustaaza keenya xiqqeessuu hin qabdu kun xiqqoon. Amoo gastii ergattee ila kana lakkoofsa tokko barreessaa jiru kana abbaa firaa. Inni harkise eenyu? Naa dhufuu dide. Gastii ergadhu, amoo yoo hin ergatin gastii haa ergatu. Hin erganne. Amoo gastii ergadhu. Gastii ergi. Aboo obboleeyyan Obsi harkisaa jiran gastii ergi. Kanatti dabarfachuun keessan namatti tola. Diinii keenya har'allee taanaan borillee taanaan ni jaalana. Wanni diinii keenya olii nuuf hin jiru addunyaa kanarra. Wanni diinii keenya olii jechuudha. Kanaafuu hedduu takka dhukkubsattanii abbaa firaatti miti, mucattii tanaaf miti. Diinii Nabi Muhammadiiti. Kanaafuu yoo hedduu takka ulfaadhaa. Yaada keessan agartanii diinii keessaniif akkanumatti haga addunyaa irra jirtan bira dhaabbadhaa. Amoo kan jedhu barbaadee dhabeera ka naaf hin dhufne. Tokko barreessaa jira warri nuun. Lakkoofsa tokko barreessaa jira. Amoo gastii ergadhu, lakkoofsa tokko barreessi, mee deebi'i. Lakkoofsa tokko barreessaa jira. I fi M fi O kan qabu nana. Gassi ergate. Eewwa galee jira ammoo. Hayya kan akkasitti yaada babbareedaa wal qabdan ammallee itti fufaa inshaallah. Diini keenya har'allee taananii jirru diini keenya bira dhaabbanna. Wanni jiraannuuf addunyaa kanarratti bar namni tokko jechuudha amantaa islaamatti miti warrummaan amantaa biraatu diini ofii jechuudha hedduu amantaa ofii hedduu takka jaalata. Anaafatti immoo ka waa mara dhageenye, ka waa mara baratte, ka waa mara gurraa qabdu diinii kan kee kana bakka guddaa kenni obboleessa kiyya. Hayyee amoo. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan nagaami? Ayyaa wallah alhamdulillah akkam. Jirra galata Rabbii. Baga jiraan. Nagashuu keessanii fi ganama nagashaa jedhee ture. Dhugaa rabbi namni birallee galchinaan jedhanii ni barbaada yoo jedhu maal akka ta'e hin beeku ol harkiseetu naa dhufuu dide. Mucaanii kan itti isheen akkas taate waan isaa dheengadda awwalee duukaa taphattee turte awwalee duukaa akka isheen taphattu maafi mucaa kana manatti gashee taa'ee gaafannu bilooku. Isumaan isheen awwalitti mi'aawuuf jettee dhayiteetu amoodhaan viidiyoo duukaa so'ee waraabbadheen qaba kan isheen jette anaanidha. Kan isheen awwaleetti odeessaa turte jechuudha. Wallaahi billaa jechuudha. Morma fuula kiyyayyuu viidiyoo waraabaan viidiyoo na duukaa soo miti fuula koyyuu viidiyoo hin qabdu. Intalli siluma rabbiin salphisuu waan barbaadeef natti fakkaata intala baalagee waan taateefi. Kanaaf namni akkasii yaa'u jechoota ishee achi keessatti fayyadamte illee ilaaltanii dhageessanii yoo jiraattanii dhaqiitii viidiyoo waraabidha kan inni jechaa ture. Dhaqiitii viidiyoo waraabii sin jaalladhe jedhiiti viidiyoo waraabidha kan inni jedhee natti ergaa ture akka waan gowwaa wayiitti. Walumaa gala maal jechuu barbaadeen namoonni akkasii kuni eenyuuf iyyuu bakka hin bu'anii amantaa da'oo godhatteeti isheen amma awwalee duukaarraa beekamtiidhaaf kan isaan sirbaa jiran amma viidiyoo sanarraa sagalee sanarraa rikoordii sanarraa waan tumatamu lachuun isaanii iyyuu bu'aa mataa isaanii fi akkuma kana immoo amantiitti fayyadamanii yookaan itti karaa keessaanii aantii amantii kanaa ta'a didaan immoo amantii kana fakkaatanii kan isaanii amantii kanaan guddachuu barbaadan innis amantii kiristaanaa tagaa'edha kiristaanota irraa giiftii nyaachaadha kan jiru. Kanaaf lachuyyuu bifa kanaan fayyadamaniit kan isaan akka itti rabbiin immoo lachuu isaanii garbaasee salphisee jechuudha. Kanaaf walumaa gala maal jechuu barbaadeen ani yeroo bal'aan qabu waan akkasirraa of eeggachuun gaariidha isiniin jechuu barbaadeeni. Galatooma kan isheen nan waraabbadha jettee yaaddee turte anaan ture silaati rabbiin immoo salphisee anis aniyyuu viidiyoo iimoodhaan nama duukaan taphadhu viidiyoo iyyuu badaan fayyadamu rabbiin garuu akka kanaatti salphiseera jechuu barbaadeeni galatooma. Ayyee ulfaadhu amoo kenna yaada nuu kennitee fi namni badaanii bakka fedhe keessa ni jira garuu isiin akka silaa homa kamuuf jechuudha silaa osoo atuu.